بسم الله، الحمد لله، والسلام على السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Rabbi galanni haa ga'u. Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa bakka irra kabajamtu, bakka irra jaalatamtu, Rabbiin keenya jaalatu, Rabbiin keenya ufii yaame, ahabbu albiqaa'i ila Allaahi masaajiduhaa وأن المساجد لله فلا تدعوا مع الله أحدا. Bakka Rabbi ufii yaame, bakka kabajaa, bakka Rabbi dachii tana keeysaa irra jaalatu, carraa kana Rabbi nuu kennee warra masgiidaa nu taasisee. Nama hedduutu hulaa masgiidaa karaa wallaale. Mana masgiidaa, nama masgiidaa nu taasisee Rabbi asii waliin nu qabe. Galanni daangaa hin qabne, kalakkooysa hin qabne Rabbii keenyaaf haa ga'u. Alhamdulillah. Hawaasni ganda Awwadaay, Awwadaayuma dhugaati jechuu beeku. Ifaajee teessan namni nama kakaase, namni waan qabu baase, namni deeggare, ka eebbise, ka yaada bareedaa gumaache, wal gargaaree masgida bareedaa kana lafa tanarra dhaabe, Rabbi jazaa isin haa kafalu. Du'aayii takkaatu Dirdhawaa dur tana keessa jira. Dirdhawaa dur tana. Dirdhawaa dur ni beeytanii miti? Dirdhawaa dur walakkaa chaantu san imaamni yeroo nama salaachise du'aayii takka godha. Du'aayiin sun immoo naaf taatee beeka. Maaliif? Yaa Rabbi, araaramiif, rahmata godhiif, man banaa haadha almasjid wasa'aa fi cimaaratiha saabiqan walaahiqaa jaa imaamni. Aamiin jaan gandi. Waan an jaaladhe ni beeyta? Yaa Rabbi, nama masgiida kana jaare, ka isa jiraachisuuf keessatti abbaduudhaaf tattaaffii godhe, ka duruu godaanee fuula kee jiruu fi ka duniyarra jirullee, yaa Rabbi, rahmata godhii fi jechuu. Du'aayin sun gizee hunda imaamni walakkaa Dirdhawaa kun du'aa isaa ni godhe. Namni aamiin jaa. Namni masgiida keessaa ifaajee qabu suni yeroo takka illee hin irraanfatamne jechuudha. Warri har'a waan kanatti ifaaje hujiidha, warra dhufuuf ammoo seenaadha. Warri har'aa ni hojjete, warri dhufu immoo seenaa haasa. Amata 50 irraa seenaa seenaa ta'ee haasa'u. Baga Rabbi isin gargaaree masgiida akkana fakkaatu. Hogguma utubaa isaa lafan laaltee qophiin isaa asii ol akkam deema jechuu asumarraa beekti. Niyyaa bareedduu tanaan namni ijoolleen anna gandi an argu kun waan kana jaara jechuun beeki, akka nama waa mazzanutti ulfaataa beeki. Laakiin nama Rabbi qabate biratti laaftu. Baga Rabbi qooda irraa isin fudhachiisee har'aan geessanii, fuula durallee warra xumuru isin haa taasisu jechuu barbaada. Haasawni keenya har'aa waan haarawaame. Wanni irraa haasofnu waan dullatti, waan dulloome irraa haasofnu. Waan baraa gadaa fixe, baraa gadaa lakkaawwatirraa haasofnu. Maaliif? Yaadannoo fi ruuhii nama keessa deebisuuf. Waajiba tokko ka roga Islaamarraa tokko ta'e, waajiba sanii akka yaadachiisatti fuula dura baatii hanga hafte kana ilaa Ramadaanatti ulamaa'iin, namni khuxbaa godhu, namni waa gorsu, namni jiru hundi akka waan kanarra xiyyeeffatuuf, waa'ee hajjii, waa'ee san waa tuttuqa, akka nama waa eegaluu deemuu jechuudha. Barsiisa isaa bareeduminaan sheeggaaliif dhiisa. Haganda Shee Abraahimii, Shee Abraahimiif hin dhiisa. Ani immoo wanni kun eegalame jechuu. Li'annahu nama hedduutu nu keessaa hanga tokko hajjii deema. Nama meeqaatu hajjii bareedduu godhee galaan ammoo mallattoo gaafii waan jaansanitu. Waan wal nama gaafachiisu. Nam meeqaatu deemee meeqaatu sirritti hajjii godhee galeen waa wal nama gaafachiisu. Deemee shakkiin qabu deemee jira. Galellee galeen shakkiin qabdu. Nam meeqaatu hajjii sirrii godhe jechuun waan wal nama gaafachiisu. Akka namni laffa'e kun, namni qabeenya baasee ifaaje kun, akka waan bareedduu Rabbi biratti qeebalamee waajibni Rabbii irraa qeebalamu akka hojjatuuf dura bu'amee barsiifni waa'ee hajjiidha. Taasifamuu akka qaburratti akka dhimma Islaamatti illee irratti walii galamee torbaan tokkoof namuu gama naannoo isaa deebi'ee sosso'ina kana akka hawaasa keessatti eegalchiisu. Hawaasni imaamman yoo Rabbi fedhe boru imaamman wajjiin walgayii qabna. Guyyaan baatiin as deemtu bifuma adda addaatiin waa'ee barsiisa hajjii akka taatuuf anillee dhufee as jira. Har'a ammoo masgiida Sheek Gaalii kanarraa lallabna jechuun wa'adhin finnaasi bilhajji ya'tuuka rijaalan wa'alaa kulli daamirin ya'tiina min kulli fajjin camiiq wa'adhin finnaasi jennee masgiida Awwadaay masgiida Sheek Gaalii kanarraa lallabna du. Lallabni kun insha Allah akkuma lallaba Nabi Ibraahim sanitti barakaa godhatee cufa namaa bira dhaqqaba jennee kajeella. Kanaaf dura bu'ee waan isinii himuu barbaadu hajjiin gadaa dur namni yaabbuma takka qabaatee sinqii waa bassoo wayii yoo guduunfate nagumaan deemee hajji. Durii dur Manguddoon asii deemtullee bassuma guduunfaniifi beek. Bassuma daakaniifi qophaaweetuma deema waan tokkollee wanni isa akkasitti dararu hin jiru. Markabaan asiin gaafa san Eertiriyaan tun akkana mataan jabaanne asumaan mutsawwaa tanaan bayanii qarshuma 400 ishee aliyyi dheeraa wayi as jiraa. Ishee aliyyi hin beektan ishee aliyyi? Ee qarshuma 400 ishee aliyyi gaafa dhaabee qarshii 500 illee hin geessu gaafa Hayila Sillaaseeti. Sheekh Alii warra akkasitti deemee ishee Alii hogga dhayxan gaafadhaa. Namni kun bassuma guduunfatee deemee nagaan hajjee gala. Kun gaala yaabbatee kun baharuma tanaan deemee jechuudha. Lakkuma gadaan bubbuluun nutilleen baranne jennee mataa jajjabaannuun amriin nu jabaatte. Lakkuma mataa jajjabaannuun amriinis nu jabaatte. Hajjiin ministeera hajjiitiin hoogganamu seente hajjiin jechuudha. Kanuma fiigdee makka seenuun waan hin dandayamne ta'e jechuudha. Darajaa ministeeratti hoogganamte hajjiin jechuudha. Biyya Su'uuditti ministeera barnootaa, ministeera maarroo jedhanii hin jiru. Darajaa kanatti ministeera hajjiidha wizaaratul hajji wal owqaaf wizaaraa tanaan hoogganama. Wizaaraan tuni qajeeloo dhaggeeffadhaa waan kana namaafillee waan dabarsitaniif wizaaraan tun amatu waan haarawa wayii fidde hajjii fooyyeessuu jedhan isaan ammoo hammeessuudhaa mi beek hajjii fooyyeessuu jedhan fooyyeessuu jedhamee waa fidama amatu. Wanni sun immoo mogga warra gariif fooyyeessuudha, warra gariif ammoo itti fooyuudha. Miskiina wallaahi amma si galaa itti fooyaan garii duuba. Garii irraa fooyyeete garii itti fooyamte. Amma barana wani dhuferraa tana qajeeloo dhaggeeffadhaa. Namni tokko ka hajjii galmaawu sha'abaana torbaan duraa bira yoo dabre galmeen isaan qeebalamtu. Tana amma dubbii jabaan ta'e. Namni hajjii godhuu niyyaa qabu amata baranaa guyyaa boruu deemee galmeeffamuu akka qabu. Galmeen duruu eegalamte. Guutuu Itoophiyaatti. Shaabaana 15 booda viizanuu si hin bu'u. Odoo si galmeessaniiyu viizaan hin bu'u. Duniyaan keessa wali banaadha. Ala kanaan adda banaa adda cufaa isiniif fakkaati malee jalaa wali banaadha. Wanni nuti asii galmeessinu kun amma asii namni dirdhawarraa Muhammad Aliyyi jedhamee hogga galmaa'e warri Finfinnee taa'u Muhammad Aliyyi har'a galmaa'e jechuu laala taa'ee. Muhammad Aliyyi tun beeku berinni maquma kana arge malee. Akkuma kanatti warri chii sunis hoggaa nuti hulaa banneef maskoota Nama Itoophiyaa irraa galmaawe guyyaa inni galmaawe wajji beeka. Namni galmeen isaa guyyaa isaan qabanii olii seestamni godhan kun waan karaamaa qabu takka viiza uusii hin buuftuutu. Maali ati yeroo malee galmooytee seestamu kanaaf beeka. Kanaaf hawaasni keenya bakka cidhallee bakka namni itti walitti dhufu bakka hundattuu waan kana hawaasa gurra buusaa. Namni hajjii niyyaa qabu, namni Rabbiin isa dandeessise osoo baatiin sha'baanaan seennetti galmaawee akka dhumu. Kuni dhaamsa guddaa ani qabadhee dhuferraa tokko jechuudha. Insha Allah kuni dhaamsi wal gaha jedhee kajeela. Waa'een hajjii immoo mee akkanumatti yoo tuttuyne, hajjiin ahadu arkaanil islaam, roga Rabbiin keenya subhaanallah ibaadaa tana, ibaadaa arrabaan taasifamtu, ibaadaa arrabaan godhamtu, waan zakkaramu, waan jeekkaramu, waan qara'amu, arrabaan qaraanee jeekkarree ittiin abbannu, quraana qara'uus ta'e zikrii godhus ta'e, ibaadaa garii akkana godhu, ibaadaa garii agabuu, ooluu, nyaata fi dhugaatii irraa uf qabuu, takka soomanaa godhe. Ibaadaan tun salaata halkanii guyyaa salaannu, ibaadaa qaaman sosso'an, sujuudan, ruku'an, ol ka'an, ibaadaa qaamaa godhe. Ibaadaa garii immoo ibaadaa qabeenya wajji taatu godhe. Zakaa fi hajjii jechuudha. Zakaan qabeenyatti hidhaadha. Nama qabeenya qabuutu zakaa baasa. Hajjiin ammoo qabeenya fi dandeettii humnatti illee hidhaadha. Ibaadaan humnaa fi maallaqa walirratti qabatte yoo jiraatte ibaadaa hajjiiti. Horii qabaatuu qofaami, humna qabaatu qaba. Humna hajjii san ittiin gootu qabaatu qaba. Ibaadaa badaniyyaa wa ibaadaa maaliyyaa jedhaniin. Ibaadaa qaamanis si barbaachisu, horiis baaftee ibaadaa gootu. Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa nurratti taasise. Hajjiin arkaana islaamaa kanarraa tokko godhe Rabbiin keenya subhaanahu wa ta'aalaa. Dhiirarrattis, dubartiis, dargaggeessaas, jaarsaas, sheekaas, darasaas, man istaxaa'a ilayhi sabiila, walillaahi ala nnaasi hijjul beeyti man istaxaa'a ilayhi sabiila. Nama dandeeytii qabu hajjii irra dirqama godhe. Maali dandeeytiin? Dandeeytiin gadaa ufiitiin madaalamti. Gadaa dur keessa yaabbii yoo qabaatte, gaala qabaatte, farda qabaatte, namni keessaa'u naannawa biyya Arabaa jiru, namni biyya Arabatti dhihaatu, biyya baasni bahar sin dhoorkine ta baasan wal amma wal kee deeman tana gaala fe'atanii Nabi sallallahu alaihi wasallam Madiinarraa ka'anii Makka kiiloomeetira 500, akka nama Dire Dhawarraa ka'ee Finfinnee dhaquu jechuudha. Maali geejjibni gaafa sanii? Gaalan geejjiba, namni yaabbiidhaan geejjiba, yaabbiin deeman. Istixaa'aan maal ta'e amma yeroo sanii? Azzaadu warraahilaa jedhan, hiikkan isaa kanuma ta'e. Hadiisni azzaadu warraahilaa jeelleen hagas hunda jabaa ta'uu baatu ammoo hiikkan isaa sanuma ta'a. Waan ittiin yaabbattee deemtuu fi sinqii qabaatuu jechuudha. Maaliin madaalamti istixaa'aan tuni? Maaliin madaalamti? Dandeettiin tun maaliin madaalamti? Akkamiin madaalamti dandeettiin? Nam tokko hajjii danda'e ka jedhan nuti akka dur itti beeynu, namni buna dhale, buna dhaabee akka gaarii bunni isaa lafatti hafe, horii horsiisee horiin isaa lafa guutee, ka keessaa galee fi ka bobba illee walii wallaale. Masii galee dureessa ajaawaa jedhaniin, dhuga dureessi kun ajaawe miskiina masii gala. Maallaqa yoo ta'es as oofee achi oofee, aboo waati gaa amma Rabbi sii kenne hajjii godhi jedhaniin. Aakhira jechuudha. Aboo gaa Rabbi sii kenne hajjii godhi jedhaniin. Inuu gariin moolida godhii jedhani, ka hajjii godhe jee wayyaa'u beek. Shukrii Rabbii hajjii godhi jedhanii, namni kun eega quufee hajjii godhe. Istixaa'aan Rabbiin jeetun tami? Gabaabdumatti nama waan Makka isa geessee isa galchu, tikeeta xayyaaraa qabu, waan masruufa isaa baasa biyya san keessa yaabbatee oliin deemuu fi hoteela hanga san keessa galuu fi sharaa mina qubatuu fi Arafa qubatu waliigala waan walirratti dabalame kana argatee tikeeta dhaqaa gala hanga inni hajjii godhee galu warri isaa masruufa qabaatu jechuudha. Waliigala hanga inni hajjii godhee galu warri isaa maatiin baatii 2 ta'us masruufa baatii 2 kiraa manaatis irraa kafalee masruufa baatii hanga inni galu warri isaa qabaatu yoo. Akkas jedhanii bar waan si ajaa'ibsiisu. Dan amma gaafa kana namni hajjiin itti wajjabdu ra'asal maal man dura mana jaarachuu qaba mana kiraa keessa ta'eetiin hajjaa dura mana godhachuu qaba bismillaahi haajii ta'eetiin galee lafa deema makiinaa xiqqoo takka illee haatu bitachuun qaba wanni nuti dhandhaarru kun nuutu dhandhaarraa kana kaayaa jira malee dhandhaarraan kun hiikkaa ulamaa'iin kaaye keessa illee hin jiru. Idan namni dandeettii tana argate hajjii godhuu akka qabu. Rabbiin keenya subhaanahu wa ta'ala man istataa'a ilayhi sabiila fardaan deemtus makiinaan deemuu dandeessus biyyi tun biyyi gariin ta Su'uudii makiinuma baasumaan dhayxuu jira. Egaa biyyi Khaliija jedhamte amma walitti maxxanstuun baasa yaabbate. Gariin markaba yaabbatee deema. Namni amma Misra jiruu fi Suudaan jiruu fi naannoo kana jiru markaba yaabbatee Jiddatti bu'uu danda'a. Warri kun xayyaara. Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa akkana karaa godhee ilma namaa hajjii irra kaaye. Waman kafara fa inna Allaha ganiyyun alal aalamiin. Namni mataa jajjabaatee waman kafaraa kana ulamaa'iin beeki tafsiira aayaataa kana hedduu itti rakkatanillee beeki garaa nyaatee rakkise. Waman kafara hoggaa zaahira kana laalte nama kafaruma jaa beeki quraanni hajjii diduun gara biroon nama oofa jechuudha. Lakkii waman kafara waman jahada akkana jedhan ofirraa namni hajjii morome lakki hajjii wanni jedhamtu nurratti hin jirtu akkanumaan nuti Afrikaa nu cinqanii tokko jaarsi gaafa Hayila Sillaasee san Finfinnee tana ol dhaqee xiqqishoo nama fufurdaa kanaa fi nama wawwayyaa argee Maal jee jedhani amma namni hawaashii gadii kun tokkollee nu ibiddan seenu jedhu. Amma sii galee maaliif azzaba jee rabbi maa raafuu nyaattan jee azzaba moo maa azzaba jee maa raafuu nyaattan jee azzaba moo hin azzabuu tokkollee nu ibiddan seenu jee jee warri azzabamu sani jee. Asii galee Waman kafaraan kun garaa nyaatee nama hajjii morome jedhanii ati hundaanuu itti rakkatan. Kufri kufri moo hajjii diduun moo diduu qofaami nama morome sun shakkii hin qabu yoo hajjiin boo nun cinqinaa horii dila kana hajjii baasuu maaltu dirqama nurra godheemi namni juu yoo jiraate kun rakkoo birootii kun kuni khilaafa illee hin qabu. Hundaanuu hajjii dhiisuun ulfaataa akka ta'e. Aliyyi ibn Abii Xaalibis ta'ee Umar bin Khaxxaab tahee namni dandeettii qabu ka hajjii odoon hajjii godhuu dhabe odoo dandeettii qabu falyamut in shaa'a yahuudiyyan oo nasraaniyyan jedha. Yoo fedhe yahudaa ta'ee haa du'u yoo fedhes nasaaraa ta'ee haa du'u islaamuman jiin jedhan duba islaamuman jiin. Hadiisa ta'ee dhufee hadiisa hadiisatti da'iif hadiisatti jabaadhaami ammoo qawli Umar Qawlii Alii qawlii sahaabaa biroollee. Biyya keessa silaa nama ergeetiin Umar gadaasaa nama nama galmeessu. Nama hajjiin irratti geesse qabeenyi isaa hajjii gahe ka hajjiin godhin silaa gibira irra kaaya jee leeysuu bi muslimiin jee. Islaamaa wun jedhamu namni sun jee silaa akka gibirri irra kaayamuun godha jee islaamaa miti jarri sun jee. Waan jajjabaa akkanaatu naannawa kana jira. Hajjiin amata Rabbiin qabu ol deemti. Gowwaa Rabbi isin hin godhin duuba waan ani isin himu. Gadaan dura Baaburrahmaa kana jiru gaafa dura naggaadeen xixiqqolleen hajjitee dhumte nama haaji jennuun dadhabnee dhiifnee ofirraa. Alhamdulillah. Namni waa xiqqoo qabullee ni hajjete. Hajjiin 7,000 8,000 ture. Itti kadhataa ture gaafa san guyyaa tokko ni sheenoytan jee. Namni gaafa san marhabaa jee ni hajje hundinuu. Amma hundinuu ni jiran. Lakka amanni dhufuun hajjiin oluma deemte. Oluma deemte. Oluma deemte. Oluma deemte. Ganallee hin dhaabbatu. Maaltu oofa? Ati bishaanuma kana magaalaan bitadhe jettee yoo dhayite guyyaa dura waa bituu eegaltee fi har'a yoo waliin laalte Bakkuma san jira wanni magaalaa bitan. Tokkollee bakka san hin jiru. Kanaatu oofa. Hajjii gizee garii namni qalbii hin qabu majlisul aalaa kanaa nutti ol kaasee faa yaada namni jiru. Mee waa isinii ibsa. Miskiina. Miskiina namni garii qalbii qabuu beeku. Majlisul aalaan wanni hajjii jedhan harka isaan jirtu. Hajjiin ministeera Su'uudii qaba. Seera achirraa bahu qofa guuttee nama kee fidatuudha malee ati. Waa ol baasuu, waa gabbuusuu, abbaan fedhe biyyuma abbaa fedhetu teenya tana qofaame. Ammoo biyya hajjiin ejensii harka jirtu, ejensii waldaya nama hajjisiisu harka jirtu naggaadee waan ta'eef jarri suni ol fuudhuu ni danda'a. Ammoo majlisni qaama tirfii barbaaduu miti. Qaama tajaajila hawaasaa kennu ejensii naggadaatii miti. Kana haala jiruu jireenyaa, haala nyaataa dhugaatii, haala hoteelaa, haala makiinaa, haaluma kanaatu ol ka'iinsa sun ol ka'uutu maallaqa ol oofa. Tokko immoo rakkoo doolaarri ol deemee maallaqni keenya gad deemuus sababaa sanirraa tokko. Amata baranaa kana hanga amma hajjiin jirtu ka himaa jiran 700 fi qarshii 40rra jira amma. Amata dhufu 1,500,000 ta'a yoo fedhe. Namni Rabbii waa har'a sitti beeku waan hajjii si geessu waajiba Rabbiiti hajjiin hajjii dhaquu qabda. Hajjiin qaalomiinsa ol deemu wajji madaaltee waajibni sirratti hafuun bareedaadhaa miti. Kuni namni hundi itti yaaduu qaba. Gadaa dur dabree jira. Namni amma fedhii hajjiillee nama keessaa dhumaa dhufte. Namni dur hawwii qaba. Horii horsiisu hajjii niyyata. Buna dhaabu hajjii niyyata. Buna kana ittiiniin hajja je'ee boollo qotee dhaabee ittumaan hajja duuba ajaa'iba rabbi. Niyyaa dheertu laal bunni kun yoo xiqqaate amati jahaa torbatti firiin isaa guuramti. Igalee akka amma shanyii filamtuu fiffidan kanaa miti. Amata hanga san eeggatee gariin namaa wama harka isaatiin beeku dalagee gariin koofiyaa dhawee koofiyaa faa tolchee nama hajjeelleen tuulaa beeku. Ka miila yaa'ee asiin yaman kanaan hajje manguddoon ammallee hambaan sun duniyarra jiraachuun numa mala biyyuma teenya tana keessatti. Miila yaa'ee baatii shanii jaha achi deemee hajjii fixee ilmoo takka gara dhiisee biraa deemee hogga inni gale ta miilan deemtu itti galu lakkoofsa hin qabu. Amatuu numa deema as deemu baatii jaha achi deemu baatii jaha yoom ganda taa'uun tuulaa ture abboonni kanaa. Namni odoo hajjumaa booyu hoggaa bakka walgahii walgahe bakka salawaata walgahe oduma boowu oduma boowu manguddoon ijji badde lakkoofsa hin qabu. Yaa Rabbi oduman kaabaa ijaa hin agarre hin ajjeesin takkitu ta du'aa naa godhaa kaju lakkoofsa hin qabu akkasit dhume. Abbaan Rabbi geessis dhaqee oduma hawwuu dhume hawwiin jara sanii bilaashiimi Rabbii keenya biratti hawwiin sun bilaashiimi. Amma gadaa nuti jirru kana fedhii hajjii wanni jedhanillee garaa namaa keessa hin jiru. Dubbiin hamaan dubbii kanaa beeku. Jaalalaa fi hawwiin sun وإذ جعلنا البيت مثابة للناس bakka namni itti deddeebu Rabbi taasise. Nabi Ibraahim eebbise faj'al af'idatan min annaasi tahwi ilayhim qalbii namaa ka gara jiran as kaayee kana hawwitu yaa Rabbi taasisi jee. Du'aayin suni haalli amma keessa jirru kana hundaa'u laaffise. Kanaaf xiyyeeffannaan gorsaa, xiyyeeffannaan barsiisaa waan kanarra kennamuu qaba. Ruuhiin, mimooriin hajjii akka nama keessa deebitu, mimooriin baatee tun akka deebitu tattaaffii godhuu barbaachisa. Kun egaa eegan hagana jee kun hundi waan xiyyeeffannaa itti kennuu barbaachisan. Akka Dirdhawattis akka biyyoota hundattis kanaatu deemaa jira. Hajjiin subhaanahu wa ta'aalaa Rabbiin keenya hajjii tana dirqama taasise. Walgayii guddoo dachii Makka irratti Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa bakka hajjiin itti saasimu taatu waan ilmi namaa godheemi kun waan Rabbii keenyaati walillaahi ala nnaasi hijjul beeyti man istataa'a ilayhi sabiila wa idh bawwa'naa li Ibraahiima makaana albeeyt. Hajjiin beeki sunnaa Nabi Muhammad qofaami sunnaa ambiyootaati alayhimu salaatu wassalaam. Waan nabi qofarratti eegalameemi. Ambiyoonni hundi hajjaa ture. Bakki hajjanis tanuma ture beek. Ka'annii anzuru ilaa Muusaa idha inhadara fi hadha alwaadi yulabbii jee nabi sallallahu alaihi wasallam hadiisa ni beeytan Bukhaariin. Akka waan har'a laalee arguun naf fakkaata nabi Muusaan waadi al-aqiiq jedhanii laga kana keessa labbeeka jechaa isaa ol deemu akka waan amma laalee arguun naf fakkaataa jee nabi sallallahu alaihi wasallam. Gandi kun hajjamaa ture nabi duraas. Qureeshiin gadaa nabi Ibraahim hajjamaa ture. Wa'adhin fi nnaasi bilhajji ya'tuuka rijaalan wa alaa kulli daamirin ya'tiina min kulli fajjin amiiq. Rabbiin hoggaa Nabi Ibraahim alayhi salaam Ka'baa jaaree irraa raawate hajjii labsi jeen. Labsi jee bar hajjii. Yaa Rabbi wamaa yablugu sawtii jan warri tafsiira godhu namaaf bareechan akka gaariitti dhama itti godhan. Yaa Rabbii kiyya sagaleen tiyya eenyu dhaqqabdi jeen. Yaa Ibroo alayka nidaa'u wa alayna albalaag. Ati wanni sirra jiru Ibroo numa lallabi ati. Ha dhaqqabsiisu nuyi. Nuu dhaqqabsiisa ati numa lallabi. Ibraahim gaara horee أيها الناس إن الله كتب عليكم الحج فحجوا. Sagaluma mikrifoona diimi beek. Sagaluma nam tokko ala kana dhaabbatee lallabu. Rabbiin hajjii dirqama taasisee hajjaa jee. فلبى كل من على وجه الأرض. Namni duyda dachii gubbaa jiruu fi dabree inumaa haa duyda haadha abbaa keessa jirulleen labbeeka jee janfirra. Warri Rabbi hajjii isaa qoode. Lallaba saniini gadaa Nabi Ibraahim sanirraa lallabame. Hajjamaa ture. Qureeshin jidduun hatti hajjii laayixee xawaafa balleessitee, labbeekaa balleessitee, wuquufa balleessitee, Muzdalifa dhaabbataa xawaafatti waan xawaaftun balleessitee, Kaabaa balleessitee, لن ينال الله لحومها ولا دماؤها ولكن يناله التقوى منكم. لا يحج بعد العام مشرك ولا يطوف بالبيت عريان. نبي لبسي تاسي عليه السلام hajji أبي بكر سنكيت sirreessee hajjii kanarraa mayxee fi lakkoofsa amataa maqee fi baatii dogoggoramtee fi hunda isaa karatti deebisee hajjiin akka Rabbiin amantii ajajetti deebite, akka dura ambiyaan beeku sanitti deebite jechuudha. Rabbiin nurra godhe. Bakka amma beeytiin itti ijaarame tana nuutu Ibraahimii hime jee Rabbiin سبحانه وتعالى. وإذ بوأنا لإبراهيم مكان البيت. بينا لإبراهيم beeytiin bakka itti ijaaramu tana Rabbi Nabi Ibraahimiif himee fi ajaja Rabbiitiin bakka san irratti Kaabaan amma jiru kun ijaarame jechuudha. Hajjiin waan akka tuuristii jedhanii miti. Yeroo garii namni hoggaa afaanii jechi tokko tokko isa bahu tuuristii bakka gartee daawwii wahii akkasii miti. Hajjiin ركن من أركان الإسلام. Namni hajjiidhaan akkas jee nama islaamummaa tuqee jedhama. ركن من أركان الإسلام رب سبحانه وتعالى taasise. إن أول بيت وضع للناس للذي ببكة مباركا bakkatti hajjanis isaan godhe. Numa danda'a Rabbiin biyyuma takka hajjaa jechuun numa danda'a ture. Laakiin Makka filatee bakka filatamtuu san akka hajjan taasise. Hajjiin roga islaamarraa tokko nama danda'e irratti. ولله على الناس حج البيت من استطاع إليه سبيلا. بني الإسلام على خمس، شهادة أن لا إله إلا الله. حديث خنا خيسة حج رب سبحانه وتعالى تايس. نبي كان محمد صلى الله عليه وسلم أيها الناس إن الله كتب عليكم الحج فحجوا. أفي كل عام يا رسول الله؟ namtichi tokko Rabbi hajjii dirqama godhee hajjaa jennaan amatuu moo yaa ergamaa Rabbi? Lakki, silaa eejee dubbiin numa taati, لكن الحج مرة waajiba umritti yeroo takkaa jechuudha. Waajiba halkanii fi guyyaa sa'aa 24 keetti yeroo shanii salaata janiin. Waajiba amatarraa nutti deebi'u baatii takka eeggatee soomana janiin. Zakalleen akkuma kana waajiba sanirraa. Waajibni umritti yeroo takka hajjiidha. الحج مرة. Hajjii yeruma takka, wanni sanii ol dabre immoo sunnaadha jedhe Nabi صلى الله عليه وسلم. Kunuma umraa dhaqee kana sunnaa akkasii si lakkaa'amu. Umritti waajiba yeroo takkaa jechuudha. Maal jedhaniini? Ibaadaa umriidhaa jedhaniin. Umrii tante ifaajjee carraasan yeroo takka argatta jechuudha. Rabbiin سبحانه وتعالى akkas taasisee hajjiin tuni mee qaceellottiin ijoolleen tun qaceellotti waan an amma ji'uu deemu kana qaceelloo na dhaggeeffadhaa. Isin amma waa nama guddaami, nama dubbiin isin jalaa battuumi, boodas isinin gaafadha. Sigalee amma namni amma as na dura gattaa'e kuni hogguma naan isin hiike gallakkifamtan isin amma. Yoo waan an isin hin hiikin bahuu dandeessan mana kanarraa. Qurxii beekaa waan ijuu dhaggeeffadhaa. Amma sigalee mu'azzin qalaw qalaw jiru yoo jiraate gizeen ittiin jiru. Miskiin amma sigalaa. Waan